Milkaa'ee ka'eetiin machaarattiin deema. Aduun dhiitee dukkanaa'uuf deema. Hurree fidee bari roobaaf deema. Cillimaa'ee bari roobaaf deema. Nurraa bani, nurraa saaqii, nuti baarii feenaa. Akkamittiin ba qeyri isaa hammeenya. Gubbaan ni rooba, lafti isaa mucuceenya. Sodaa shiftaa dhadhawattee bari lapheen teenya. If jibbinee garta jiruu teenya. Nu dirmadhuu si irkoon teenya. Anin sodaadhu wanni dhufee haa dhuufu, waraabessaaf leenca waan halkan guuluufu, imaltuu tiyyaa waan natta'uu guufu, wanni feete dhuftuus abadan hin hafu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Akkam nagaa fayyaa jirtu? Alhamdulillah, galata rabbi jirra jirtu. Baga arra geenye, isinis baga arra geessani. Obboleessi keenya kun Alamuddiin Haajii Jaama. Namni hedduun ni beektan jeetiin abdii qaba. Kanaaf obboleessi keenya kun yuutuuba banatee gara yuutuubaa dhufee jira. Akka obboleessa keenya kana nuu keessummeessitan. Maaliif namni kun nama harka nu biraa qabu, harka nu biraa qaba. Gaafa ani jalqaba fuudhu sani walaloo ajaa'ibaa takka nu ergee ture. Maali isin beeksisuufin dhufe, walaloo inni barreessee gama keenya erge. Walaloo san meenan dubbisaa, dhaggeeffadha, aruuza kiyya irratti barreesse. Baga wal argattan Hassanii fi Haliimaa, guyyaa gammachuudha kana arkuunu ni'ima, guyyaa gammachuudha kana arkuunu ni'ima. Allahu Akbar! Gammachuu gurguddoo tan hin qabne qiimaa, keessa nuuf jiraadhaa Hassanii fi Haliimaa, keessa nuuf jiraadhaa Hassanii fi Haliimaa. Aruuza keessaniif arra wali qabamnee, gammachuu teessanis qooddachuuf arkamne, gammachuu teessanis qooddachuuf arkamne. Nikaa nabiidhaatiin wal halaalfattanii, xariiqaa gammachuu amma yaabbattanii, xariiqaa gammachuu amma yaabbattanii. Galaana jaalalaa gangaladhaa daakaa, ilmaa ilmoo teessan umriin bulaa arkaa, ilmaa ilmoo teessan umriin bulaa arkaa. Walirraa bareeddan isintu waliif malee, tanaaf rabbiin waliif isin godhe dagalee. Akkana jedhe. Jaartiin gaariin jaarsaaf jannata addunyaati, gammachuu gubbaan gammachuu idaati. Akka waan fuullatti rigattee qibaatii, fuulli isii ifee dhamnaan golgolooyti. Atis yoo isiidhaaf nama gaarii taate, yoo gammachuma gubbaan gammachuu idaate. Wayyaa maashaa Allah. Jaalalti teeysan tasa hin xoolagu, biqilee ol margee maashaa Allah dhuma jedhaa kan ijaani isin arke. Ilmaan gaarii arkadhaa jenna, horaa bulaa, isiniif haa banu tan khayrii hulaa. Qananiin guutamaa umriin nuuf bulaa, qananiin guutamaa umriin nuuf bulaa. Isiniif haa kennu ilma hawaasa fayyadu, ilmii rabbii baree rabbii isaa abbadu, kan seenaa hojjetee mul'atu ka aduu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bakka ga'uu hawwitan ittiin hisinaa gahu, ilmaan isin dhaltan ilmaan diin haa tahu. Ilmaa fi intala horaa nuuf baay'isaa, ilmaan leenjisaa diinirra guddisaa. Gadda hin arkinaa gammachuu malee, jaalalti teeysanis guyyumaan dabalee. Haa yabbatu jenna borurra ta'arraa, waan arkachuu feetan hunda bayaadharraa, arraa fi borullee waliin tolaa carraa. Isin warra karaa gaarii walit dhufee, hulaa hamtuu hunda isinirraa cufee, isin haa taasisuu ka milkiin gulufee. Xilaataa dawwii hamtuu isinitti yaadu isiin hin arkin kufee haa gadaduu. Tabeeytan wal gorsaa, rakkoo walii obsaa, jechi waliif hayaa bakka yaaddan gayaa. Mokkora hundaahuu obsaan injifadhaa, umrii nuuf dheeradhaa, arrii wajjiin filadhaa, qabeenyaan bal'adhaa, kan dhabeef laadhaa. Intala teenya sirrii jabeessi, silaa keessa jirti isiinuu ni dhageessi. Aartus nurraan miidhin, ija gaariin laali, isiin kafana keetii beekisiif halaali. Guyyaa meeqa osoo itti haasoytuu makaroonii ibiddarra gubdaa, silaa soogiddafaahuu waluu nun gaafachiisu. Kabalaan itti dhuubda. Dur garaan gad sin ciisu culullee irraa eeyda teeyse irratti dawwaltee amma booda biinbeenuu gartee sin nyaattu jalaa mana galtee. Haliimaa gurbaanuu miskiina nama hamaa miti jettee hin hiraarsin waan hunda naaf biti. Hayyee. Sagalee ol fudhattee dubbisi ittiin labsin aartus aaraan baha jettee burcuqqoo fi barraadaa dhiittee if jalaan cabsin. Aartus araarfadhu inninuu achi biran kutuu dubbii hundan lixuu. Yoo bahee ol seenu dhunguma irra kaa'i habiibii yaa galbii siin fedhe wallaahi jedhii sossobadhu suuta hahaxaayi bultiin teeysan bareeddu nagayuma haayi. Jawaaba gaarii walit deeffadhaa bultiin wasaasaadhaa sirri eeggadhaa. Jaalalaan jiraachuu waan feetan arkachuu milkii gandalachuu itti isin haa galchuu. Kana fakkaatti gaa walaloon inni nuuf gaafsan barreesse obboleessi keenya qaaliin akka ajaa'ibaatti walaloo bareedduu guyyaa aruuza kiyyaa san barreesse isinii baasuudhaaf hedduu anis beeytanii mire naan mijanne amma akka ajaa'ibaatti naa mijate inni waan haarayaan dhufnaan obboleessa kiyya kana anis waan inni guyyaa san naa ta'e dhageessisuun qabaa jeetiin dhufe warri gara yuutuubaatiin viidiyoo tana dhageeffattan diskiripshinii viidiyoo jalan isinii kaaya diskiripshinii viidiyoo tanaa jala liinkii yuutuuba isaa isinii kaaya akka mucaa kana dhuftanii nuu jajjabeessitan garanumaan isinii dhaammannaa akka ajaa'ibatti nuu jajjabeessaa bira nu dhaabbadhaa mucaa walaleessaa ajaa'ibaati nu keessummeessaa tanan isiniin jaa hardiin wudillee warri maatii hin ta'in maatii ta'aafi laayik godhaa guddisaa namni kun obboleessa keessanii waan gaarii gara fuulduraatti isinii qabatee dhufuun malaa ni guddata akkatti nafu kana wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu.